Institutiin leenjii qaamolee haqaa fi qo'annoo seeraa Oromiyaa hojii qo'annoo geggeessu keessatti bara 2012 qo'annoowwan geggeesse keessa barbaachiftummaa fi hundeeffamuu manneetii murtii aadaa naannoo Oromiyaa irratti qo'annoo geggeesse qaba. Qo'annoo geggeeffame kanarrattis egaa sadarkaalee garaagaraadhaan mareen irratti geggeeffamee jira. Qo'annichi dhiyaatee jira mareedhaaf jechuudha. Maree geggeeffame kanaan booda sigara xumuraa irratti jechuudha. Haala kamiinii hojiirra oolchina yaada jedhu irrattis mareen geggeeffamee jira. Nutis egaa qophii keenya har'aa kana keessatti dhimma kanarratti kan itti aanu kana isinii qabannee dhiyaanneerra. Sadarkaa idil addunyaattis ta'ee biyyoota kam keessatti iyyuu aadaa hawaasaa gabbisuun bu'uuraan uummata bulchuudhaafis ta'ee uummanni mirga isaa guddifachuuf baay'ee murteessaadha. Bu'uuruma kanaan heera mootummaa federaalaa keessatti manneen murtii aadaa hundaa'anii jiran beekamtii argachuu akka qaban kan hin jirre hundaa'uu akka danda'anii fi dhimmoota manneen murtii aadaa kun ilaaluu danda'anis akka jiru heera mootummaa keessatti tuqameeti jira. Kan federaalaa qofa osoo hin ta'in heera mootummaa naannoo keenya keessattis haaluma wal fakkaatuun seera aadaatiif beekamtiin kenname. Seerota aadaa kanammoo iyyuu manneen murtii hojiirra oolchuu danda'an mana maree bakka bu'oota uummataatiin yookaan caffeedhaanis hundaa'uu akka qaban murtaa'eetu jira. Haa ta'uuti garuu haga ammaatti manneen murtii aadaa kun hojiirra osoo hin ooliin hafanii jiru. Kunis immoo dhiibban isaanii gama hedduudhaan ilaaluun ni danda'ama. Tokko aadaa hawaasaa guddisuu keessatti gahee mataasaa waan qabuuf hawaasni dhimmasaa akkaataatti dhugaa barbaadu qaba Oromooni. Dhugaan ilmoo waaqaati jedha. Kanammoo iyyuu hawaasa keessatti dhimmoota wal dhabdeewwan uumaman mala salphaa ta'een bifa gabaabaa ta'een baasii xiqqaadhaan tajaajila argachuudhaaf osoo danda'anu dhimmoota hundaaf gara mana murtii idilee deemuun kana qofa osoo hin ta'in immoo dhimmoonni kun gara mana murtii idilee dhufanii manneen murtii idilee irratti hojii dabalataa ta'anii ba'aa guddaa akka fidan ni beekama jechuudha. Uummati Oromoo sirni gadaa gabbata qaba. Sirni gadaa keessaa tokko sirna seeraati. Sirni seeraa egaa seerri gadaa ni tumama. Seerri kun ni hiikamas qaama seerii kun sirni gadaa qaba. Ni raawwatamas. Qabatamaatu uummanni keenya osoo ammayyaa dhufnee manni murtii idilee bifa ammayyaatiin hin dhaabatiin hin ijaaramiin sirni kanaan tajaajilama ture jira. Fakkeenya Boorana keessatti, Gujii keessatti, Askarrayyuu naannoo Fantaallee kanatti, bakkeewwan adda addaattis sirni kanaan rakkoo isaa furachaa ture jira. Dhimmoonni mana murtiitti yoo akkaataa kanaan furaman dhimmoonni hunda gara mana murtii hin dhufan. Yeroo ammaatti kan nuti rakkachaa jirru dhimmi baay'ee mana murtii waliigalaatti manneen murtii Oromiyaa kan waliigalaas haa ta'u kan olaanaa aanaaleetti baay'ee baay'achaa jira. Fakkeenyummaas kaasuuf gabaas yeroo dabreerraa dhimmi akka waliigalaatti naannoo Oromiyaa mana murtii dhiyaatti 1,600 oli. Egaa kun dhiibbaa hedduu qaba jechuudha. Manni murtii aadaa kun kaa akka qorannoon kun agarsiisutti ganduma gandarratti mana murtii aadaa. Ganda irratti akka hundaa'udha. Isas immoo mana murtii aadaa kana kan galmaan gahan abbootii seeraa akka filatamanii as keessatti hojjetanidha. Dabalataan manni murtii aadaa kun ganda irratti hundaa'e caasaa oliyyata dhaga'u. Mana murtii idilee osoo hin taane mana murtii aadaa oliyyata dhaga'u sadarkaa aanaa irratti hundeeffamu akka qabu kallattii agarsiifnee jira. Hariiroon inni mana murtii idilee waliin qabu xiyyeeffannoo keessaa na fakkaata. Hariiroo inni mana murtii idilee wajjin qabus maal ta'uu akka qabu qorannoon kun adda baasee jira. Ilaaka dhimmoonni kun mana murtii aadaa ganda irratti hundaa'e irratti dhaqu. Achi qaamni komii qabu himataas ta'uu danda'a, himatamaas ta'uu danda'a. Mana murtii aadaa gandatti hundaa'e irraa komii kan qabu aanaa mana murtii aadaa oliyyata dhaga'u irratti oliyyata isaa fudhata. Ammallee namni komii qabu. Mana murtii aadaa oliyyata dhagoo sanarraa namni komii qabu oliyyataan mana murtii olaanaa idileetti oliyyata isaa fudhachuu danda'a. Egaa manni murtii idilee kun oliyyata mana murtii aadaa irraa fuudhee yeroo ilaalu kana akkuma dhimmoota biroo ofitti fuudhee keessummeessa osoo hin taane yookiin immoo seera aadaa kamitti fayyadamteetini murtii kana kennite, ragaa akkamii fayyadamteetini murtii kana kennite jedheetini dhimmoota kana hunduma keessa bu'ee ilaala osoo hin taane. Dogongora adeemsaa yeroo jennu seeraan gara fuulduraatti ifatti kan bahu yoo ta'e iyyuu dogongora adeemsaa akka amma agarsiifne tarii himataa waamee himatamaa osoo waamiin murtii kan kennu yoo ta'e
yookiin immoo ragaa himataa dhagayee ragaa himatamaa osoo hin dhagayiin kana fuyoo ta'e fundamental principle of justice kan jedhamu jira. Isaan kam sarbe yoo ta'e heera mootummaa keessatti mirga namoomaa ifaan taa'ee jiru yoo miidha ta'e seerota idila addunyaa biyyi keenya mallatteesse ifaan kan cabse yoo ta'e qofa adeemsa isaa irratti ilaala malee seerota muummee kan fayyadamte kanumaaf hin fayyadamte jedhee manni murtii idilee oliyyata dhagahu sana dhimma isaanii fuudhee ilaaluu hin danda'u yaada jedhudha. Manni murtii aadaa naannoo Oromiyaatti hundeeffamte dhimmoota akkamii ilaaluu qaba kan jedhu qixaa sadiin ilaaluuf yaallee jira. Inni jalqaba dhimmootuma mana murtii aadaa fi seera aadaatiin ilaalamuu qaban jedhe heerri FDR Constitution isa jennu yookaan heera Republika Demokiraatawaa Federaala Itoophiyaa fi akkasumas heerri naannoo keenya heerri naannoo Oromiyaa illee ifaan kan ka'e dhimmoonni muraasni ni jiru. Gama mana murtii aadaatiin fi seera aadaatiin ilaalamuu kan danda'an jedhee kan ka'e. Dhimmoonni kun fedhii abbootii dhimmaa irratti hundaa'uudhaan qofa irratti hundaa'uudhaan kan ilaalaman yoo ta'u, dhimmoonni kunis dhimmoota seera maatii fi seera dhuunfaadhaan ilaalamuu danda'anidha. Tumaa heeraa kana keessatti keewwata heera mootummaa federaalaa keewwata 34 citaa 5 jalatti dhimmoota maatii fi dhimmoota seera maatii fi seera dhuunfaadhaan ilaalamuu danda'an gara seera aadaatiin ilaalamuu akka danda'an kan eere yoo ta'es dhimmoonni kun maal inni kan jedhu immoo adda baasanii ilaaluun barbaachisaadha. Dhimmoonni kun dhimmoota waldhabdee maatii keessatti uumaman kan akka dhimma gaa'elaatiin walqabatu, qallabaan kan walqabatu, guddiftummaadhaan kan walqabatu, falmii dhaala qabeenya dhaalaatiin kan walqabatu, akka dhirsaaf niitii keessatti qoddaa qabeenyaa kan hammatellee dhimmoota kana ilaaluu akka danda'u. Garuu dhimmoonni kun fedhii wal falmitootaa qofa irratti yoo hundaa'e qofa manni murtii aadaa ilaaluu akka qabudha heerri ifaan kan tumee jiru. Manni murtii aadaa hundeeffamni har'a akkasittiin akka uyyuu maleessa uummanni Oromoo ka'umsuma isaarraa eegalee sirna ittiin bulmaata mataasaa qabaa jechuudha. Heeraaf seera mataasaa tumateetu heera ittiin buluu qabaa jechuudha. Heerri uummanni Oromoo ittiin bulu kun immoo caasaa mataasaa qaba. Haala ittiin geggeeffamuu qabaa jechuudha. Duraa duuba qabaa jechuudha. Abbaas qabaa jechuudha. Kanaaf seeraa fi heera uummanni Oromoo ittiin bulu sirna gadaa jennee san beeknudha jechuudha. Sirna gadaatiin bula jechuudha. Sirna gadaa keessatti uummanni seera ittiin bulu qaba. Seera ittiin bulmaata mataasaa tumatee qaba jechuudha. Sirna gadaa keessatti immoo sirni gadaa dubartii malee hin tolu. Maaliif namni haa jedhu waan barbaade haa jedhu iyyuu maleessa seera gadaa keessatti fakkeenyaaf dubartiin iddoo guddaa qabdi. Abbaama gadaa amma dubartiin haala mijeessitee gadaan waan ittiin gonfatee guuttatee gadi bahuu qaba. Kana hundumaa kan guutuuf dubartiidha jechuudha. Dubartiin keessa hin jirtu taanaan sirnichuu sirna gadaa miti jechuudha. Kanaaf sirni gadaa dhiira qofaadhaan miti. Dubartii walii wajjiniin jechuudha. Amma gaafa abbaan gadaa bokkuu isaanii yookaan immoo baalli walitti dabarsanii dubartiin gahee qabdi akkuma abbaa gadaa sana. Abbaan gadaa sun sirna itti dabarsuuf qophaa'u isheenis waan gootuu qabdi jechuudha. Sirna sanaaf waan qopheessitu qabdi jechuudha. Sirnis waan guuttatee gadi ba'ee fudhatee baaldii isaa isa tokkotti kennuu qabaa jechuudha. Haqa argachuu keessatti tokkoon dhaqqabummaadhaan walqabatee akkamitti dhaqqabamaa taasisuu dandeenya? Mana murtii idileetiin waa hunda Oromiyaa agas bal'attu rakkoo guyyaa guyyaanii caasaadhaan walqabatee ta'uu danda'a yookaan namoota gidduutti wantoota uumamaa jiru rakkoo namni tolchuun uumuun walqabatee qunnamaa jiru itti yaadamees osoo itti yaadaminis rakkoolee mul'atan kana hiikuu keessatti haqa argachuu keessatti kana qofaan yookaan mana murtii idilee qofaan approach gochuun fala kennaa deemuun waan bu'aa yaadame dheebuu uummatni haqa irratti qabu san walii galatti deebisuu irratti waan gaaffii qabaatuuf mana murtii aadaa kanaan wanta hojjetamaa tures jira. Tokkoon legal ground qaba heera mootummaa naannoo keenya irrattis heera mootummaa biyyattii irrattis
haga seera ammayyaa saniin walitti hin buuneetti jiruuf jireenya hawaasaa keessatti rakkoolee uumaman akkamitti hiikuun danda'ama, maal maal irratti xiyyeeffate hojjechuu qaba kan jedhu saniif beekamtii kennee ture waan ta'eef. Kana qofa osoo hin taane mootummaan naannoo keenyas bara darbee jechuun bara 2011 kenna tajaajila lammummaa yookaan tola ooltummaa jedhee gaafonni ta'u elementii sana keessaa tokko jedhee yaadaan abbootiin gadaa beekumsa qabaniin, hubannaa qabaniin, argaa dhaggeettiidhaan muuxannoo gabbifataniin hawaasa isaanii tajaajilu yoo ta'e kanaan ol tajaajila kennuun hin jiru nama olitti bu'ee araarsoo ta'e nama harkatti lubbuun namaa miidhamte akkaataa aadaatiin hiikee namni gara wal waraanuutti yookaan nageenya booreessuutti gadoo walirratti qabatee haaloo walirratti ba'uuf deemuu keessaa ba'ee misooma irratti nageenya irratti bobbaa yoo ta'e kun waan guddaadha. Soo kanaan wal qabatee mootummaan labsii sana erga baasee labsiin sun waan tokko ta'ee oromummaa keenyatti duudhaa keenyatti adeemu kan jiru sana qabatee hojii hojjechuu qabu keessaa tokko dhimmoota akkasii kanneen jechuudha. Aadaa hawaasaa bu'uura godhatee sirni murtii kennamu yoo jiraate hawaasni tasgabbiidhaan dhimma isaa bifa salphaadhaan xumuratee jiruu isaa gaggeessuu danda'a amantaa jedhudha. Lammaffaa immoo iyyuu mirgi kun mirgi manneen murtii aadaa hundeessuudhaan isaan itti tajaajilamu jedhu kun heera mootummaatiin beekamtii argatee jira. Beekamtii argatu malee garuu hagammaatti hojiirra waan hin oollee fi sababa kanaanis immoo dhiibbaawwan hedduu waan jiraniif gaaffiin kun furamuu qaba amantaa jedhuuni. Itaansuudhaanis institutiin keenya dhimma aadaa Oromoo irratti kallattiidhaan dirqamas waan qabuuf dhimma kana hojjechuudhaaf kakkaanni ta'uu isaati. Kana qofas miti qabatamaan qorannoowwan bara 2011 gaggeessine keessatti manneen murtii hawaasummaa gandaa yeroo ammaa kana tajaajila kennaa jiran ni beekama. Sadarkaa gandaa hundarratti manneen murtii hawaasummaa gandaa jiru. Manneen murtii hawaasummaa gandaa kun tajaajilli isaan kennan akka qorannoo keenyaan adda bahetti bu'a qabeessa akka hin taanedha. Akkuma manneen murtii kamii tajaajila yookaan immoo kenniinsa tajaajila abbaa seerummaatti kan kennani. Haa ta'uuti garuu ogeessonni achi jiran suni ogeessota seeraa miti. Seeran baranne leenjiiwwan adda addaa kennamanii fi hubannoo dhuma qabaniin hawaasa tajaajilu sun garuu komii guddaas kaasaa akka jiru beekamaadha jechuudha. Uummanni kun aadaa haatiin duraaniyyuu dhimmi isaa furachaa jira, rakkoo isaa furachaa jira. Aadaa kanaaf beekamtii yoo kenniteef mana murtii aadaa kana yoo hundeessite takka dhimma mana murtii irraa hir'isa. Dhimmi mana murtii irraa hir'isuun egaa hiika adda addaa qaba. Diinagdeenis faayidaa hedduu qaba. Uummanni mana isaa oolee hojjatee diinagdee isaa jijjiiru faayidaa hedduu qaba. Kanaan faayidaa qaba. Lammaffaa irraatti dhaqqabamummaa taa'egaa lammiin kamuu tajaajila akka argachuuf mirga qaba. Heera mootummaa keenyaa keewwan 37 taa'ee jira. Tajaajila akka argachuun kun ammoo itti dhiyeenyaan argachuu qaba. Egaa caaseffamam jiruun manni murtii aanaarra jira. Manni murtii sirni gadaa yookaan manni murtii aadaa kun yoo hundaa'e gandirraa jalqaba. Kanaaf hawaasii keenya uummati keenya gandumisaatti aadaa isaatiin tajaajila akka argataa dhaqqabuma mirkaneessuu keessatti faayidaa hedduu qaba. Dhaqqabuma gam kana qofa osoo hin ta'in mana murtii dhiilee dhuftee tajaajilamuuf baasiin baaftu jira. Baasii yeroo fakkeenyaaf ganda tokko kan kiiloomeetirii 60-70 aana kan irraa fagaatu irraa dhuftee tajaajila haqaa mana murtii aanaatti argachuuf baasiiwwan geejjibaa jiru, baasiin nyaataa jira, baasiin tajaajila kanaaf baaftu jira. Kana dhiiftee dhimmi kan kee gandaatti yookaan ammoo caasaa gadaa qabduun bakki jirtuutti kan sii furame yoo ta'e itti dheennaan furatu waan ta'eef baasiiwwan kan hedduu hanbisu waan ta'eef dhaqqabamummaa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa qaba. Manni murtii waliigalaa ammoo kaayyoo inni hojjechaa fituru keessaa tokko dhaqqabama mirkaneessuudha. Dhaqqabamummaan ammoo hojii manni murtii waliigalaa karoorsee karoorsan qofaan deemee hojjetuun kan mirkanaa'u waan hin ta'iniif mana murtii aadaa hundeessanii uummanni aadaa isaatiin rakkoo isaa akka furatu, wallabbii akka furatu, wallabbii namni dhuunfaa ta'uuti, wallabbiiwwan garaagaraa ta'uuti akka furatu godhuun faayidaa hagana qaba. Faayidaan biraa ammoo uummanni tokko mirga aadaa isaatiin fayyadamuu qaba. Aadaa keessaa tokko elementii yookaan qabiyyaa aadaa keessaa tokko seera. Waa'ee sirni gadaa osoo waa'ee seeraa osoo sirni gadaa yoo seerri hin jiraatin, yoo seerri gadaa akkaataan seerri itti sumatan, akkaataan seerri itti hiikatan, akkaataan itti jirru osoo hin jiraatin hir'uu ta'a jechuudha. So uummata kan mirgi isaa akka inni itti fayyadamu dandeessisuudha. Mirga aadaa hin qabu, mirga seera aadaa kan akka itti fayyadamu dandeessisu waan ta'eef aadaa guddisuu keessatti gahee olaanaa qaba.
farra ta udanda akata sanin ergadiate boda mariatame hiringi daf diate sun ergat umurami boda lapsi ta etu diata lapsi enyu to akamit esan hojmatan wan debi e buletu jira achra kamek amni ilalatu ni esach afedaf akasiti durse hojmani sa yokan hojin brainstorm ul gochu wal wachisu wan tumuramef sarkach afetis misin su tach afetif diate rat mariatame halak abatama nanu sanitin isanis yotiqate cultural zone kudan qabna koromiyati godina digdami tokko yo qabanneyu magala heddu yo qabanneyu hundi sani perspective godina godina sanitin maljechu dakanjedu ada walin qabna wante ef altakatti walte wa hundi entini to undendo gapi juru walif guta kanqalmatti walinu galche itin bulu dandeyu sanaret kara abused intani sirni gada kara mirgina mas compromise intanin wonto tahi kuqabnu hikademu keset gumach inni motum maratis bardani jur mana murti diliratis baajru tiqesade murat namadunfa falasana barbadi haqa barbachaf demuf qabus gudda dawantef kanarat motumman qamu talalat hun dawjinin tae hoji sarai gamojechu daf kutanno qabu waltajji addaddaratti kabajamaa caffee fuulduratti waadaa galeetii jira qorannoo dhawwal qabatee rakkoonnisis agammaatti ilaalaa jirru qorannoowwan isitti keenyan gaggeeffaman hojiirra kan oolan jiru haa ta'uuti garuu immoo lakkoofsi isaanii xiqqaa kan hin taane osoo hojiirra oolan hafanii jiru kuni irra caaladhaan rakkoo hojmaatatiin wal qabatee jiruu fi tokko ka'umsa karaa manneen hojiitiin jiru wal qabateeti lammaffaa dhimmoonni tokko tokko amaluma isaanii ta'anii yeroo fudhatanii kan raawwataman jiru yeroo wayii keessatti karoora mana hojii keessatti galfamee xiyyeeffannaa gara irratti hojjetametti qorannoon hojiirra oolan hin jiru garuu xiyyeeffannaa dhabuu wal qabatee wanti jiru jira lammaffaa darbee darbees immoo qulqullinni qorannoo gaggeeffamu mataa isaatiin rakkoodha jedhamee argannoowwan kaa'aman sun hojiirra ooluu irratti akkaataan itti rakkisan darbee darbee ni jira haa ta'uuti garuu yeroo dhiyoo asitti rakkoowwan qulqullina qorannootii wal qabatanii jiran kana tokko qaamolee rakkoon sun ilaallata wajjiniin qorannoo gaggeessuudhaan lammaffaa immooyyuu argannoowwan qorannoo san adeemsa keessa beeksisaa argannoo sanatti akka hubatanii fi hojiirra akka oolan gochuu irratti gaaffiin turee jira yeroo ammaa kana garuu akkuma irraa argitan kana sirni hojiirra oolmaa qorannoo jajjabaachuu qaba jechuudhaan qorannoo gaggeessuu qofa osoo hin ta'in qorannoowwan gaggeeffaman maalirraa akka jiranii fi sadarkaa maalirraa akka jiran haga manneen hojiitti deemne qorannoo sana irra deebinee sadarkaa isaanii adda baasuudhaan kana hojiirra ooleen osoo ta'e immoo sababa isaanii adda baasuun murteessaadha jennee amannee jirra. Mootummaa eeyyannoo dhuunfaadhaan dhiyaachuu danda'an manni murtii aadaa ilaalu. Manni murtii aadaa garuu yoo ilaalu murtii kenna jechaa miti. Murtii kennaa otoo hin taane qaama tokko qaama balleessaa dabata hin taane ni araarsa. Aangoo araarsu qofa. Aangoo araarsu kana keessa maaltu jiraata? Beenyaa kaffaluun jiraachuu ni danda'ata. Beenyaa kaffalchiisu. Kanaan alatti murtii akkasa sana hidhuu adabuu miira sana of keessaa qabu. Dhimma jaarsummaa qofaaf. So kutaa sadiin aangoo ni qabaata jechaa. Inni tokkoffa fedhii abbootii dhimmaa qofarratti kan hundaa'e inni murtii kennuu kan danda'u. Inni lammaffaa caffeedhaan hanga'e dhimmoota muraasa fedhii irratti otoo hin taane aangoo dhuma kennamaafi. Inni sadaffaa dhimma yakka ilaaltise murtii kennuu otoo hin taane. Araarsuu qofarratti bifa daanga'een amala sadii bifa qabuun haa hundaa'u yaada jedhu kan kennanidha. Manni murtii aadaa akka naannoo keenyatti hundaa'u kun mirga dubartootaa miidhuu danda'amu hin danda'u kan jedhu adda baasu yaalleera. Dhuguma sirna gadaa keessatti yeroo qorattoota gadaas yookiin barreeffamoota sirna gadaa irratti barreeffamee jirus abbootii gadaarraas yeroo yaada funaannannu sirna gadaa keessatti dhiiraa irra dubartootaaf akka loogudha. Akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf. Dubartiin himata yoo dhiyeessite dhugaa qabdi jedhameef tilmaamama. Osuma ragaan dhageen dhugaa qabdi jedhee tilmaamama. Yoo ragaa baa'u deemte illee dubartiin dhugaa dubbatti jedhameef tilmaamama. Kun maal agarsiisa? Aadaan naannoo keenya jiru dubartoota bakka guddaa akka kennudha. Kanuma irraa ka'e manni murtii aadaa hundeeffamu kun tarii wantoonni sirni badaan illee jiraateera, aadaa badaan illee jiraateera ta'eera taana haalli itti wantoonni badaa. Dubartoota irra miidhaa geessan sun itti haqamuu danda'an sirni waan jiruuf dubartoota irra baay'ee miidhaan isin geeffamu. Dabalatas immoo mana murtii aadaa dhuma hundeeffamu kana keessarratti hirmaannaan dubartootaa olaanaadha. Keessattuu haadholiin siinqee abbootii seeraa mana murtii aadaa hundeeffamu sana keessatti haalli itti dabalama waan jiruuf mirga dubartoota miidha kan jedhu sobaadha yaada jedhu.
macho larga ke tuma